akkasitti kun hojjetadhaa ofii yaalladha. La kanatti roosmarii fi waraq maalii jedhama? Waraq mismaariyaa. Waan akkana hojjetadheen fila ammuma hojjedheen dhufe ho'aa. Dhugaa rabbii warri birriidhaan namatti gurguratan waanuma kanarraa hojjetaniitu hojjechuudha. Roosmarii ji'aasa bitadhe noodhaadha. Fooliin san namatti tola. Kanaafuu foon itti godhanii namaa kennu lakka. Galmalee urgaa'u gaariitti. Kanaatiifuu kanatti godhaa fayyadamaa. Faayidaa guddaa qabanii akka kana ji'aasaan taane malee gogaa isaatti fayyadamaa jira. Baay'ee jijjiirama argeera jechuudha. Kanaatiifuu akkanatti roosmarii ja'atii zayitoonii ja'atii qarafaa qulunfullee xixiqqoo qarafaansa guddaan qarafa habbaa lama waraqa mismaarii habbaa lama roosmarii habbaa lama maanji firee ija lama miti akka kanaa firee lama jechuudha. Baay'ee singaa kunuuntiyyuu baay'ee sin fayyada. Firiijii keessa tursiifachuu dandeessu jechuudha. Firee tokko fayyadamuu dandeessu. Kan darbee immoo iddoo tokkotti baay'istanii hojjetachuu barbaadan immoo roosmarii, qarafaa, waraq mismaarii, abasuuda gurraacha, sunqoo kana hundasaa iddoo tokkotti gootanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Inni kunis baay'ee bareedaadha fi tokkuma kasiilisa jedhan isa fuulatti dibatan jechuudha. Inni hin qabaa isa irratti illee hojjedhee sin agarsiisa. Isa fayyadamaa isiniin jedha. Nagaa morraafan akkam jirtu? Nagaa keessani ani nagaa kootii fayyaa koota rabbitti haa tolu. Isinis nagaa akka qabdan abdiin qabaa. Nageenyi keessan lafuma jirtanitti guutuu haa ta'u. YouTube ko subscribe like gochuu hin dagatinaa. Walaa jajjabeessin walaa guddisnuu isiniin jedha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokkoon gammadeera. Ji'aasaa akkasitti hojjetachuu kootti baay'een gammadee. Sinis hojjetadhaa akka nama gammachiisu ilaalaa isiniin jedha. Amma kanaan dura meexxiitti fayyadamaan ture. Meexxiin baay'ee mataa nama gurraachessa. Baay'ee tokko yoo namoonni nama laaffisa. Kanaatiif iyyuu ija meexxii guggubaatii hojjetadhaa. Isin galee ija meexxii guggubaatii hojjetadhaa. Koomentii jalatti gizee lamamoo gizee sadiin argee maadhaa inni gurraachichi inni kaan maadhaa inni gurraachichi inni kaan immoo maalidhaa inni itti fayyadamaa jirtu jettu koomentii jalattan argee koomentii jala seentanii dubbisuu dandeessu. Inni itti fayyadame sun meexxiidha. Meexxii yookiis immoo afaan arabaan tamara isa jedhan sana jechuudha. Maalan godhaa akka nyaatan irraa hojjetu jira. Yenna firee isaa keessaa baasee foon isaatti fayyadame isaaniif kenname tiiree fireen isaa immoo hin bada. Firee isaa sana fuudheen walitti qabadhee baay'ifadhee tanan akkuma ashaaroo boqqolloo ashaaranitti guggubee sani booda ergan guggubee booda immoo maashiniitiin nan daakaa jechuudha. Daakee akkuma kana go'eetaniin torbee tokko fakaa. Torbee tokko ukkaamsee kaa'e torbee tokko booda hennaan dibadhu kun wal akkanatti mataan koo gurraachoo sinimtuun agartu. Baay'ee mataa namaa gurraachessa. Kiyyammoo mataan laafaa. Warri mataan keessan jabaataallee yoo mataa keessanitti dibattani faayidaa isaa inni chuma agartanii koomentii jalatti naa barreessitu jechuudha. Afaaniin duwwaa miti hojiidhaan argeenna. Kanaatiif itti fayyadamaa meexxiifa guggubaatii daakaatii itti fayyadamaa. Baay'ee jijjiirama agartu. Tokkoffaa mataa keessan sinii laaffisaa. Lammaffaa mataa keessan sinii gurraachessaa. Sadaffaa dheerina mataaf illee gaariidha. Dhugaa dubbachuuf ani jijjiirama baay'een argeera. Ganseeraan mataa koo kunuunfachuu jammaree jechuudha. Kanaatiifuu isan ani itti fayyadame itti fayyadamaa isiniin jedha. Kunoo amma immoo dura roosmarii goggogaan fayyadaman ture. Amma immoo ji'aasaatti fayyadamee hin jira. Isinis ji'aasaatti fayyadamaa. Isuma bakkeerra bitatanii itti fayyadaman fakkaata laalaa gurraacha'ee. Lakkaasaan akkana godhaniitu
namatti gurguratu jecha akka kana hamma kanaayyuu hin ga'u dhibbaa jedhu 120 jedhu jecha qibaatii hamma kanaa kan hin geenye. Kanaafuu mana keessanitti birrii xiqqootiin hojjetattu siniin jedha. Yuutuubii koo sabskiraayibii, laayikii, sheerii gochuu hin dagatinaa na jajjabeessaa. Walaa jajjabeessinuu siniin jedha. Darbee warroonni fuulli keessan gugurraacha'u jecha warroonni fuulli keessan gugurraacha'u kasiilisa jedhan dibadhaa. Hanko baay'ee gugurraacha lammuu mul'atan mallee baay'ee gugurraacha isa innaan dibadhu baay'ee jijjiiraman arga ofirratti. Ergan isa dibachuu jammare fuulli kiyya xiqqoo fooyyee kennaa dhufe isa fayyadamaa siniin jedha. Turtii gaarii lafa naganaa turaa itti fayyadamaa bu'aasaa argadhaa. Koottaati waan irra geessan immoo koomentii jalatti naa barreessaa siniin jedha.